Seminaariin bakka hoggaana buusu paastarii Gishoo Jaldeessaa karaa gubbaatti argina isaa fudhatee hafe duras hojii waan mari'anneefi seminaariin nagaa guddaa isinii qaba, jaalala guddaa isinii qaba, wantoota asii ta'u kanas immoo hin beeka. Kanaaf nagaa isin gaafadha bakka isaan bu'ee Waaqayyo gooftaan nu gargaaree guyyaa har'aa geessanii isaanis immoo harka fudhatanii gunnaa galateeffatu seminaarii. Anis carraa argadhee haasaa kan taasisu Waaqayyo waan na gargaareef galanni koo mataa waldaa kiristaanaa isa ta'e hangafa ergamoota raajotaa hundeessaa fi qindeessaa waldaa kiristaanaa Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Seminarii waldaa Masaa Kiristoos inni biyyaalessaa inni Bishooftutti argamu tajaajila barsiisuu baruma erga eegalee naannoo waggaa 30 olii lakkoofsiseera. Barattoota baay'ees immoo barsiisee eebba waldaatiif eebba biyyaatiif taasiseera. Keessattuu eebbi keessani baratti Aktiyaarraa Association for Theological Education in Africa jedhurraa baratti seminariin keenya beekamtii guutuu argate keessa eebbifamuu keessan yoo isinitti himu gammachuun koo daran guddaadha waan gammadama gammadda. Tajaajiltoonni fi soortonni seminarii kanatti baratan dhuga baatota akka duumessaa ta'uu naannoo kee kan jiran NGO adda addaa kan geggeessan waldoota nyaataa adda addaa kan tajaajilan qindeessitoota naannoo kan ta'an barsiisota sadarkaa adda addaatti kan barsiisan waan ta'aniif Waaqayyo gooftaan eebbaaf seminarii keenya waan taasiseef maqaan Waaqayyoo bara baraan haa jajamu. Amma seminariin keenya barattoota biyya keessa biyya alaa sadarkaa digirii duraaf digirii lammaffaa simatee sagalee Waaqayyoo qixa barbaachisu hidhachiisee eebbisuuf, barsiisuuf, eebba boqotaa gochuuf galmee eegalee galmeetti jirra amma. Ulaagaalee digirii lammaffaa guutu namni galmaa'uu barbaadu kolleejjii dhufee kolleejjiitti barachuu argachuudha. Kolleejjota beekamtii seeraa qaban, yuunivarsiitii seeraa qabaniif qabxii 2.5 ol GPA kan qaban galmaa'uu danda'u. Akkasumas xalayaa deeggarsaa waldoota isaanii irraa qonneeffatanii galmaa'uu danda'u. Maastarsiidhaaf jechuudha. Akkasumas xalayaa barsiisotaa yoo xiqqaate nama tokko fuula tokko kan ta'e barreessifachuu qabu. Xalayaa motivation letter, xalayaa kaka'umsaa fuula tokko barreessuudhaan kaffaltiin kireeditii amma tokkotti 500 ta'uu isaa beekuun ammumaa eegalanii namoonni kanatti jiraachuu fedha qabaatan akka galmaa'an akka goonu nus gama keenyan gumaacha barbaachisoo akka goonu waamicha guddaan isin taasisa. Digiriin duraa immoo inni achitti laatamu warri achitti baratan jechuudha. Nyaanni seminaara laatama, iddoo rafiitii hin jira. Ilaala kaa qaala'insa jireenyaa kanaan qursii ciree danda'anii, laaqana danda'anii, irbaata danda'anii, WiFi danda'anii nama barsiisu yoo waaqni nama gargaare malee bara abbaan maatii qal'amuu hin dandeenye irra jirra. Kanaaf kolleejjii sinan qal'amaa koottaa jedha dhuftanii akka barattan waamicha isinii taasisa. Dhufanii barachuudhaafis immoo waldaarraa xalayaa deeggarsaa kutaa 12 kan fixee fi akkasumas 10+ irra kan barate namni akkasii dhufee galmaa'uu ni danda'a. Waldaa Maqaa Kiristoos kan miseensa waldaa Maqaa Kiristoos kan ta'e dhufee kan barachuu danda'u kaffaltii inni waggaatti kaffalu waan achi taa'ee baratuuf nyaanni dhugaatiin wanni hundumtuu achi waan ta'eef 25,000 kaffala waggaatti. Waldaa biraa karaa kan dhufe garuu 45,000 kaffala. Naannoo kana kaffala jechuudha. Sagantaan nuti digirii duraatiif qabnu BA in Bible Theology afaan Ingiliffaatiin, BA in Mission and Cultural Study afaan Ingiliffaatiin, BA in Peace and Development afaan Ingiliffaatiin, BA in Bible and Study sagantaa torbee torbeetiin afaan lachuudhaan nuu in laatama. BA in Bible Theology Finfinnee kaampaasii head office waan naannoo keenya irratti achirraa hin qaban daree hin qabna achitti afaan Ingiliffaatiinis afaan Amaariffaatiinis hin laatama. BA in Bible in Practical Theology achitti afaan Amaariffaatiin hin laatama. Itti aansuudhaan sagantaan maastersis immoo MA in Bible and Theology Study afaan Ingiliffaatiin hin laatama. Bishooftus immoo dhufanii barata jechuudha. Kanaan lamaan achi laatamu. Afaan biyya keessatti afaan Amaariffaatiin Adaama fi Hoosaayinaadhaa isin qabu. Isaan immoo sagantaa isaanii BA Practical Theology'dhaan isaan barsiisan jiru jechuudha. Barattoonni eebbifamtoonni akkasumas keessummoonni keenya sagantaaleen armaan olitti caqabsisan kun maaddii guutuu Waaqayyoo dhalootaaf qopheesse ta'uu isaa beeku. Eebba kanarraa akka qooddannu akka waldaattis akka dhuunfaattis gama kanatti dhufnee barachuudhaaf namoota kan barsiisanis akka goonu kaka'umsaa akka goonu. Odeeffannoo akka dabarsinu namoonni gara kanatti dhufanii barachuu akka danda'an afaan isaaniitiin sagantaa naannoo naannootti nuti har'a 203 seminarii jala kan jiru gara kolleejjii 23 irra geenyeerra. Afaan Oromiffaan, afaan Amaariffaan digirii kan barsiisan jechuudha. Kanaaf namoota odeeffannoo kennuudhaan namoonni gara maaddii Waaqayyoo kana akkuma isaan.